Badasın kenapa tanya sendiri aja. Bisa. Dia tu pokol. Kerja kita ni je. Kerja ni je. Kuni arsa. Kuni cimen. Kuni nyanyuma ufikan nipsu. Sabonumma. Kana sabonumma. Bocci nuraya kamu kan. Kuni ka keesani terus kani. Nus falmine hojjanne humna keenyaan beekumsa keenyaan dandeettii keenyaan baay'ina keenyaan walitti qindoofne qe'ee kana sinii horree jirra. Baga qe'ee kana qabaattan. Baga qe'ee kun keessan ta'e. Baga tokko taatan. Baga afaan wal bartan. Baga jiraattan. Baga irraa hafne. Baga falmii fi qoree hundarra dabarree as geenye. Baga as geechan. Ce'a. Qabadha. Ari'a. Qaqqaba. Coqorsataa. Lafa qabadha. Arangamaa gurraacha ta'a. Wal qabadha. Diina bocoora. Ija keessaa baasa. Wal ta'a. Afaan wal bara. Wal jala isin hin dabarsin. An wal jala isin dabarsu isin keessa haa ba'u. Haa ba'u. Abaaramaan hin guddatin. Balleessan diigaan afaan wal jala dabarsan arrabsan cabsaan ajjeesan nu keessa haa ba'u. Afaan jaarsaa haa dhageenyu. Hayyuu haa dhageenyu. Abbaa gadaa haa dhageenyu. Mootummaa haa dhageenyu. Namnu jennu mootummaan haa dhaga'u. Sagalee keenya mootummaan haa dhaga'u. Mootummaa haa dhageenyu. Biyyitti biyya haa taatu. Saba haa bulfatu. Namni tokko haa ta'u. Afaan wal nu haa barsiisu. Afaan tokko ta'a. Wal bara. Diinni haa badu. Nu labaataan. Lafaa qaban. Haa bal'an. Haa guun. Biyya haa guun. Gaaddisa haa ta'an. Haa dhaabban. Rooba nutti haa dheechan. Aduu nutti haa dheessan. Ittiin qorrin. Hin gubatin. Hin dhaammatin. Hin dheewwatin. Hin beela'in. Hin daara'in. Luka duwwaan ta'in. Hunduu amalaan ta'e. Wal qabate. Kan nu kabaje. Garaa bulu. Kan nu jibbe. Keessa haa ba'u. Rabbi nu haa gargaaru. Nu haa eegu. Wala haa eegnu. Wala haa tiksin. Wala haa jaalan. Wala haa kabajnu. Afaan wala haa beeknu. Jiraadha. Lablaba. Waltaa. Waaqatti mul'adha. Samiitti mul'adha. Diinna laalaa isin haa dheechu. Isin dheechina. Ari'a. Ari'amina. Hin ari'amina. Ari'a. Isin harkaan bahin. Qaqqabadha. Dheecha. Jalaa bahi. Milik.
miliksin ari hinnatin isabin infakkeessin barakkaatin si jala kaat si jala acabs gufuu abuqqis qoree acabs ija hamtuu ajaam rabbi tokko nu haa ta'u afaan wal nu haa barsiisu egaa akkuma jenne manni duwwaatti isin hin eegu dhuftanii jirtu qabna obboleewwan maatiidha jettanii dhuftanii baga nagaan nuuf dhuftanii egaa ayyaana duwwaatti dhuftanii waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa kan dargaggeessa Oromooti an ummata Oromooti waldaa sabaati waldaa ummataati waldaa keessan kiyya ani nama takka keessan jira garuu caalmat isintu jira dhaloonni duubaa dhufu immoo diinagdee fuudhee itti fufuu qaba malee guggugaa harka duwwaa deemuu hin danda'u kanaaf wal bira jiraachuu qabna finfinnee irratti kuni bara addaati moo addaati miti gammaddani mun gammanne hona geenye jiraate wannumtu jiraata yaa rakko hundi keenya wal qaqqabuu dandeenya maal jiraate hona geenye jiraate asi cabsuu deemu cabsuu fiigurra barsiisuudhaaf fiiguutu fayya Oromoo kanas irraa eegama kanaaf wal taanee afaan dabuur wal taanee tokko taanee waliin hojjechuu wal dhiiburra wal hammachuu dandeenye wal hubannee deemuu qabna kanaaf waan manni dhuume bishaan akkanaaf dhammastan kabajaanan isin gaafadha baay'een isin jaaladha irreechirree keenya irreechi jaalala guddina tokkummaadha waloodha hidda lafa jala qabata baarzaafiin tokko achi dhaabbata garuu bakka bishaan jiru hiddi isaa barbaadee dhaqee maal godha waraabbata baarzaaficha san maal godha obaasa injiisa hiddi bakka jiru namuun beeku nus Oromoon akkasitti fal'annee jirra rabbi ammas nu haa bal'isu ijaamtuu nurraa haa qabu wal taatanii waliin taa'uu qabna galatoomaa ulfaadhaa waan nagaan nu abulchu amaan nurraa qaba dogoggora nu haa qaba kunoo nagaan olii gallee isa kunoo isa dhumaa kana asitti hidhashuun inni meeshaa kun fidee asitti kana nu godhe jaalala keenya jaalala qeerroodha jaalala firaa kanaaf yeroo asitti nu yaame mee jiidha kana waaqni jiidha kana isatti amattansu ayin dubbate dammaa ta'u afaan isaa dammaa ta'u isin isaa gazzaban hin dhabin diinni isaa gadaa cabu isin ammallee olaa deemu biyyi kun kan isaa ta'a bitti tun Oromooti biyyi Oromoo haa taatu akkanumatti kan nu jenne kana itti amattansu harki isaa gazzaban dhabin limoon dhabin qabeenya dhabin ammallee mucaan kun guddate kun ija ummata kanaati ammallee rabbi ija ummata kanaa irraa nu qabee nama guddaa nuuf haa ta'u isinifillee haa ta'u nuufillee haa ta'u rabba akkanumatti addaan nun baasin lakkoofsa keessaa nun hir'isin rabbi nun hir'isin waaqni jaan galaan sadeen sooddoo akkanumatti eebba keenya kana fixannoo haa baasu inni illee erga dargaggeessi kun dhufee nu eebbisanii jaarsi kun dhufee nu eebbisee addunyaa argadhe mirga argadhe diina kootirra aanee as ga'e nama jedhu nu haa godhu nullee immoo milkiin isaanii nu haa tolu milkiin keenya illee isaanii haa tolu haleele jenne waaqnaa jedhu waan gadaa shananii haa jedhu waan odaa nabee haa jedhu iddoo nuti dhibne waan nuti haa guutu horaa bulaa gadaan gabbina. Naaf galcha. Ayyee waaqa gurraacha waaqa ciicoo gurraacha gara garbaa tokkicha maqaa dhibbaa liimuu garaa taliilaa waaqa 90 garbaa salgayyaa iboorana torban baareettu maqaan nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu guyyaa nuuf haa bareechu abjuu nu haa tolchu biyya keenya irratti abbaa mirgaa nuuf haa taasisu diina bitaa haa galchu nuyi mirgaan haa galchu akkanuma hangafti keenya nurra haa bulu xiqqaan nuuf haa guddatu guddaan nurra haa bulu kan hidhame haa hiikkatu dhukkubsataan haa fayyu akkanumatti tokkummaa keenya nuuf haa jabeessu rabbiin. Ayyee baga goobee bara 2016 akkasumas irreecha bara 2016 jala bultiidhaan si ga'e. Amiin baga waliin nuti nu ga'e. Maqaa kee fi goobee kana keessatti qooda ati ba'aa jirtu mee maal fakkaata? Maqaan kiyya Laggasaa Gonfaan jedhama. Goobee kana immoo akkuma waliigalaatti hoogganaan isaanuma nuti walitti qabee jiras. Baay'ee namatti tolan barana amma addayyuudha. Bara lama sadii yaalaa turre inni barana immoo kan duraatiin adda ture. Kanatti immoo gammachuu guddaa nutti dhagahama. Bara lama sadiin duratti carraa kan arganne itti fayyadamuu hin dandeenye barana immoo rabbi waan kana nu deebisee akkanatti biyya keenya irratti handhuura Finfinnee irratti bashannanuu keenyaaf goobee sirbuu keenyaaf baay'ee gammachuu qabna walumaa galatti. Walumaa gala qeerroon Oromoo walumaa gala
godinoota irra jiranii baadiyyaa jiran martu waan kana safuu Oromoo duudhaa Oromoo duratti cabe deeffachaa jirra harkaan gaachaa jirra waan ta'eef isaan kunillee warra godinoota irra jiran hundu waan kana nu jalaa baranii miidiyaan isaanii dabarsu kana fudhatanii akka nurraa baratanii yoollee itti dadhabatan nurraa simatanii bara baraan itti fufsiisanii goobeen kun bara baraan magaalaa Finfinnee keessatti ta'an godinoota keessattis akka gammachuuf jaalalaan waliin dabarsuun dhaamsa dhaamaaf. Duraan dursee goobeen kun addaan hin citu amma kuni jala bultiituma irreechatiif malee dhimma biraa miti nuti kan sirban tokko bara haaraa kan laallateedha lammanni immoo irreecha wal qabsiisneeti. Kanaaf irreechi keenya irree keenya uummanni Oromoo martuu shamarran dhiira ta'uu hin jedhu walumaa galatti irreecha isaa eeggachuu qaba. Irreecha jechuun irreedha waan ta'eef martuu irreecha isaa eeggachuu qaba. Duudhaa safuu isaa eeggachuu qaba. Ayyaanni immoo ayyaana keenya duudhaaf ayyaana keenya eeggachuu qabna. Nuti qeerroon jirru wal argitan kun tokko taanee wal taanee duudhaa keenya safuu keenya eeggachuu qabna. Irreecha keenya kunuunsinee ceesisuu qabna kan hin jedhu dhaamsa qaba. Maqaan koo Obsaa Yaadataan jedhama. Haalli nu birallee goobee yookaan hiyyoo masqalaa sirba masqalaa jedhama. Sirbi masqalaa kun gaafa bulbaana turkuu irraa jalqabee dargaggeessi bakka jiru sirba abbootii qabeenyaa irra deemee dureessa naannoo isaanii irra deemee sirba kana sirbu kanarraa qarshii walitti fidatee hamma gaafa masqalaa tuunteen ammas dabaladhaa qaladhaadha Oromoo malee masqalaa miti. Masqalaa kana gaafa ga'u horii qalatee ittiin dhiichisee sirba dargaggeessa akka kanaatti dargaggeessi akka kanaatti miidhagsee sirba hamma gaafa irreecha ga'utti haala kanaan dabarsa. Dhugaa dubbiidhaaf yeroo nuti Finfinnee keessa turre keessatti yeroo barnootaaf sadarkaa barnootaallee barachaa turre keessatti yeroo afaan Oromoo afaan akka gadaanaa wayitti namni nu ilaalee nuti kolfu baasii keessatti yeroo nu wal waamne afaan Oromoo itti dharraa nutti ta'ee itti dubbii dadhabne itti saalfataa turre. Nullee mataa keenyatti mataa gadi qabannee akka mataan ormatti nurratti ol jedhu of taasisne. Har'a garuu afaan Oromoo akka kanaatti Finfinnee warra nu jibban irra dhaabbannee sirbuun keenya gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Warri yeroo sana afaan Oromoo maali laga sinin ceesisu afaan simbiraati yeroo nuun jedhan kanarra dhaabbannee gaafa sirbinu gammachuun kana caalannu hin jiru. Aadaa keenya safuu keenya eeggannee dargaggeessa akka kanaatti wal qindeessee dubaroonni shinooyyee sirbaa dargaggeessi immoo akka kanaatti goobee sirbaa aadaa keenya sirriitti itti mul'isnee Oromoon aadaa qabu saba bal'aadha uummata guddaadha duudhaa guddaa qaba safuu guddaa qaba safuu keenya aadaa keenya eeggannee itoo naman tuqiin mirga keenya eeggannee aadaa keenya eeggannee akka kanaatti dhiichifnee akka kanaatti waliin taphannee tokko taanee warri wal jibbeellee walitti araaramee bacaqii gannaa baatanii booqaa birraa baga geessan jedhee dhiifama walii godhee bara dhiifamaa kana keessatti akka kanaatti itti gammannee akka bara kanaatti itti gammannee hin beeknu. Uummanni Oromoo akkuma amma jalqabe kanatti safuusaa aadaasaa eeggatee tokkummaadhaan wal ta'ee wal hammatee wal dhaga'ee akka kanaatti tokkummaan socho'ee aadaa isaatti agarsiisuu qaba. Warra aadaan beeknetti aadaatti agarsiisuu qaba. Keenyuma yoo ta'e kan of wallaalaan hin jira. Kunoo aadaan kee kanadha. Kunoo akka kanaatti sirbamaa. Akka kanaatti aadaan kee Oromoon akkan aadaa akkasii qaba. Oromoon safuu akkamii qaba. Oromoon saba bal'aa akka kanaatti haammata akka ta'e illee akka kanaatti agarsiisuu qaba. Wallaalaa keenya gorfannee beekaa keenya dhageenyee haala kanaan Finfinnee shaggar goonee urgeessuu qabna. Oromoo jennee urgeessuu qabna. Warri dura nurratti ka'aa tures har'a shira adda addaatiin nurratti ka'aa turan waluma irratti nu kakaasaa turani. Oromoo lagaan qoodanii Oromoo gandaan qoodanii inni akkasiin jedhe ebelo akkasiin jedhe jechaa waliin nu qoodanii akka kunoo aannan yeroo elmamu itittuu aannan naqanii aannan sana jalaa yoo dhugde itittuun sun waliin qabatu dhadhaa gaarii illee hin bahu akka Oromoon keenya tokko hin taane akka waliin qabanne akka waliin hin sochoone akka waliin amanne akka waliin dinagdee nuranne nu godhanii waluma irratti nu basaasanii akka kanaan gochaa turan isaaniin cabsinee jirra ammallee ganaa cabsina maaliif safuuf aadaa keenya eeggannee wal gorfannee akka kanaatti Finfinnee kanaan ol Oromoo urgeessuu qabna Finfinneen kan Oromoo waan taateef. Hey,
sooriidhama. Qooda foollee kana foollee aadaa keenya waggaa dheeraaf duubatti hafee ture. Isarraan immoo keessayyuu bara kanaa kaasee bara waggaa 3 irreechi Finfinnee nu deebi'ee irreecha Finfinnee galfanne. Iddas immoo qooda dargaggeessaa keessatti gahee taphannee nutis qooda keenya baananne. Irreecha kana milkeessuudhaaf foollee keenya aadaa keenya miidhessuudhaaf aadaa keenya waggaa baay'ee duubatti hafee waan hidheef kana ifa baasuudhaaf gahee dargaggeessaa keessatti hirmaanne foollee kana ifa baasuudhaaf gahee dargaggeessaa keessatti hirmaanne. Finfinneen nuufi waan tokkodha. Finfinneen kaleessa akka salphaatti hin dhufne kaleessa dhiinni qeerroo dhiinni saba keenya dhiinni meeqaa Finfinneedhaaf dhangala'aa ture. Har'a immoo firidee midhaan dhugaa jechuudhaaf har'a akkanatti innaa keessa taphannee akkaatti keessa burraadhee aadaa keenya dargaggoonni qarree jennee qeerroo jennee akkaatti keessa burraadheetti bohaarru baay'ee nutti gammanna. Dhaloota dhufuufillee akka nurraa baratanii nurraa kana laalanii aadaa keenya calaqqisiisan abdii guddaan qaba. Baay'ee natti tolee baay'een gammadeen jedha. Maqaan koo Saamu'eel Guutamaan jedhama. Gaheen goobee as keessatti ani qabu koree naamusaati. Koree naamusaa keessatti ittiin bulmaata qabxii baasnee achi keessatti ittiin bulmaata sanaatiin hundumayyuu jalqaba kaasnee walii ibsinee kan ittiin deemnedha. Kanaaf akka waliigalattiyyu jala bultii irreechatiin uummata Oromoo hundaan kaabaa fi kibbaan bahaa fi lixaan hundaan baga ittiin singeen jechuun barbaada. Maaliifin keessattuu irreechi hora Finfinnee 2010 irraa kaasee kan inni asitti yeroo jalqabaati kaasee gaafa keessatti gaggeeffamu akka carraallee ta'ee foollee keessan ture. Barsanallee ofii kiyyaallee irreeffachuullee hin dandeenye. Maaliifin haala nageenyaa foollee keessa waan tureef sanarra kaasee sakatta'insa adda addaarraan kaasnee nageenyaan dargaggeessi Oromoo kaabaa hanga kibbaa lixaa hanga bahaatti kaasee hundi isaanii akka magaalaa Finfinnee kana keessa galanii aadaa isaanii calaqqisiisuu haala isaan danda'an irraan sakatta'insa guddaan akka nageenya isaan galan irratti hirmaannaa guddaa gochaa turre. Kanaafis obbo Dinquu Dayyaasaan fakkeenya akka magaalaa Finfinneetti nu deeggaranii uffannaadhaa kaasanii asumaan galateeffachuun isaan barbaada. Wanti sunillee ammaanillee yoo adda citeellee yoo jiraatellee foolleen kanaan dura turellee amma deebi'ee akka haaraatti haaromee gara fuulduratti akka inni deemuufillee gahee guddaa mataa isaatii kan inni taphatee jira jechuudha. Kanaaf hundumaaniyyuu uummata Oromootiin baga jala bultii irreechatiin singee jechuun barbaada. Egaa akka walumaa galatti irreecha kana nageenyaan dabarsuudhaaf akkuma 2011 irraa kaasee nageenyaan dabarsinee uummanni Oromoo kamiyyuu gaafa magaalaa kana dhufu nageenya mataa ofii isaatiif nama nageenya ta'ee dhufuun dirqama ta'a jechaadha. Maaliifin magaalaa Finfinnee keessatti nuti waggaa dheeraadhaaf as keessa jiraannu malee namoonni dhufanillee bishaan qopheessuurraa kaasee nyaata adda addaarraallee qopheessuurraa kaasee namoota fageenya irraa dhufanirraan walitti sassaabamnee akka ispoonsaraatti namoota fageenya irraa qabanillee simannee bakka qubannaallee isaanii goonee nageenya isaanii eegsisaa turre jechaadha. Kanaafiyyuu irreechi irree keenya, irreechi nageenya, irreechi aadaa keenya, irreechi eenyummaa keenya waan ta'eef sabni Oromoo kamiyyuu gaafa dhufu magaalaa kanatti dhufu saba kanaaf fakkeenyummaa ta'uu qaba. Fakkeenyummaa nageenyaa ta'uu qaba. Namni fakkeenya Ormi waa baay'ee kaasuu danda'a. Nama tuquu danda'a. Jechaan tuquu danda'a. Waan hunda sana bira dabarsee magaalaa kana keessatti irreechi kabajamee nageenyaan akka dhufuuf jaarraa 120 akka duubatti hafu ta'ee fi sirna sana keessa cabsinee immoo Waaqayyo galatoomuu yeroo kana ammas geenye kunoo magaalaa kana keessatti goobee dhiitaa jirra. Jala bultii irreechaa qopheeffachaa jirra. Kun aadaa keenya mirkaneeffachuu ni barbaachisa. Kanaafiyyuu hundi keenya ofii kiyya irraa kaasee mataa kiyya irraa kaasee
kaasee nageenya mataa keenya eeggannee dhufuun ni barbaachisa jechuudha. Kanaaf safuu uummata Oromoo cabsuun barbaannu gufuun baay'ee jiraachuu ni mala. Gufuu sana immoo kan ce'uu dandeenyu nuti tokko ta'uu nu barbaachisa. Wal dhaggeeffachuu nu barbaachisa. Hangafaaf qixasuu keenya beennee wal hobsa wal deemuu nu barbaachisa. Kana biraan dabalataan nageenya adda addaa seektara bakka adda addaatti seektara adda addaatti caasaalee adda addaa dhaabbachaa jira. Foolleen dhaabbachaa jira. Shaggarsiitti illee akkasitti illee dhaabaa jira. Magaalaa kana gaafa keessa eenyumtu sakatta'amee as keessa ni gala. Garuu hundi rakkoo hin uumamu jechuu dhiisuu hin dandeenyu. Rakkoo uumamuu danda'a. Garuu rakkoo sana waan uumamuuf immoo nuti ofii keenya eenyu na bukkee deemaa jira eenyu fanan deemaa jira kan jedhu ofii keenyatti of eegnee irreecha kana nageenyaan akka xumurru hunduma keenyaaf nageenya gaarii akka ta'u irreecha gaarii akka ta'u uummata Oromootiif dhaamsuun barbaada nuufalcha waa'ee nagaan nuulche nagaan nu bulchu hamaa nurraa qaba daafii dababee nu oolchu egaa kun uumaadhaaf manaa baane uumaa keenyarraa rabbi nu dabsin bakka nagaa rabbi nu oolchu hamaa ammataa nurraa qaba kun obboleechi keenya sanyiin nu yaamet aadaa keenya kana nu kafachiisuudha qe'ee kanatti nu yaamee nu gammachiise rabbi ammallee guddina isaa haa kennu ilmoon isaa baatu sanyiin isaa baatu namni isaa bahu afaan isaa dammaa ta'u an dubbate dammaa ta'u affacaasee yaa guutuuf ani dhalcha ilmoo isa rabbi isaa kennu egaa kunoo akkanatti nullee waggaa waggaadhaan dhufnee nama isa asitti arginee isa wajjiniin uumaa kana gaggeessu nu haa godhu nullee waaqni akkanumatti addaan nun baasin jaalala kana nu haa kennu waaqni as keessaa nun hir'isin egaa kunoo masqala kana uumaa masqalaatiif deemna ibsaa malqanaatiif baanee horuu gannaa kana rabbi nagaan nu haa baasu boqa birraatitti rabbi nu haa baasu yaa rabbi uumaadhaaf waaqa kana waaqni nu haa dhaga'u mucaa kanallee akkanumatti guddiseetuma waaqni akka nu olitti guddisee abbaa biyya kanaa isaa godhu oromoo abbaa biyya kanaa godhu nu waan namaan barbaadnu waan nu barbaadu nurraa qabu handabaa nutti deemtu rabbi nurraa qabu biitti tuni kan oromooti biyya oromoo rabbaa godhu ani jedhee waaqnaa jedhu tulluu naa jettu gaarraa jettu caffee naa jedhu mudaa furii haa jedhu haleele of galchaa waan nagaan oolche nagaan nu haa bulchu waliigalteen keenya tokko haa ta'u sanyiin immoo maqaan isaatu sanyiidha sanyiin isaa olaa qajeelu tulluu ta'ee haa mul'atu urjii ta'ee haa mul'atu urjii coqorsa ta'ee lafaa qabatu jennee waaqnaa jedhu qeensaa qee coomaa haa ta'u qeensaa qee bookaa haa ta'u jennee waaqnaa jedhu kan kenneef jalaan hir'isin waan irratti haa dabaluuf bilchaataan ulaatee waan dheedhitti haa guutu alamis haa kennu nuufis immoo kan nuu kenne aannan nuu yaa taasisu qee nagaatti nu haa galchu alami nuu yaa kennu kayyoona dhibame haa maaramu kayyoona ciniinsifatu haa deessu kayyoona hidhame haa maaramu kayyoona hidhame haa hiikamu barbadaan sugaa ta'u boruun gabbiin haa ta'u gaani cirree haa ta'u rimaan haphee haa ta'u jennee waaqnaa jedhu iddoo kana hir'ise waan isa haa guutu waan walisoos haa guutu waan gadaa shananis haa guutu waan bokkuu shananis haa guutu jennee waaqnaa jedhu kan mana isaatiif mana nagaatti haa galu cufaa mana haa gammadu
qeena gaatti haa galu nuti immoo duudhaa keenya gadaa keenya duudhaa Oromoo safuu Oromoo mul'isuudhaaf yaa Waaq safuun hin badin hangafti qisisuu wallaalin qisisuu hangafa wallaalin ilma abbaa wallaalin intalli haadha wallaalin jeegne waan haa jedhu iddoo kana hirribne waan itti haa guutu horaa bulaa badhaadhaa qeena gaatti galaa gadaan quufa gabbina. Nauf kalcha. Ayyee waaqa gurraacha waaqa ciicoo gurraattee waaqa ciicoo gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa liimuu garaa taliilaa waaqa 90 garbaa salgayyaa iboonanaa torbaan baarettuma kan nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu amaataa nurraa haa qabu tolaa nutti haa qabu biyya keenya irratti nageenya nuuf haa kennu kan nutti moru nurraa haa qabu kan nutti kolfu nurraa haa qabu kan shiraan nutti adeemu nurraa haa qabu diina keenya bitaa haa galchu nuyi mirgaan haa galchu akkanuma biyya keenya irratti nageenya nuuf haa kennu kan dhukkubsate haa maaramu kan immoo hidhame haa hiikamu akkanuma kan wallole haa araaramu nageenya nuuf haa kennu biyya keenya irratti nagaa nuuf haa kennu dachee keenya irratti nu haa tiksu sonee nuuf haa rooba lafaan nuuf haa ga'u akkanuma obboleessi keenya immoo nu simate akkanumatti rabbi isaa simatu maatii isaa faana haa simatu haadha manaa isaa faana haa simatu walii galtee maatii isaa faana haa kennuuf nuu kennee rabbaa kennuuf iddoo itti hir'isetti haa guutuuf akkanuma immoo kan barsiifatu immoo haa fulla'uuf kan immoo nagadu haa taasisuuf kiisisaa qarshiin dhabeen sammuunsaa beekumsa dhabeen ilaalee hin jaameen dhaga'ee hin duudeen obboleessi keenya hangafti keenya immoo Oromoodhaaf immoo bakka bu'eete fakkeenyummaa Oromoo fudhatee akkanumas immoo quuqama Oromoo isaa waan ta'u calaqqisiisaa jira akkanumatti itti hafuufu akkanumatti nurraa haa bulu beekumsa haa kennuuf hangafummaa haa fudhatu akkanumatti itti hafuufu biyya keenya irratti immoo nageenya nuuf haa kennu egaa ani jedhee rabbaa jedhu iddoon itti hir'ise rabbi itti haa guutu gadaan bulla. Na uffalcha jabaadhaa har'a calqabdan boruun dhaabinaa lafa qabachiisaa ijaarama cimsaa wal qabadhaa waliin gadhiisinaa bakka itti rakkattan nu yaammadhaa bakka itti rakkanne si yaammanna beekadha kan jedhamu yoo bitaa mirga duraa duuba laallate saba isaa laallate qomoo isaa ijaarrateedha. Qomoo nuu ta'a nurra oola nurra bula dagaagaa nu isin jalaa adeemnu isin nurra deema gaalee keenya ta'a diina nurraa qoladhaa akkuma gaalee qabattan gaaleen isin qabattan ergaa guddaa qaba gaaleen kun gaalee ibidda ofirraa qabudha hin guba hin maraacha hin yaaddechaa jechaadha inni iddaa jechaadha kanaaf jabaadhaa rukutina itti mul'isa rukunnaan hin badu akka hin banneetti itti mul'isa hoo badanis of hin hubannu jechaadha kanaaf mortuun baddee jirti barana jaamtee jirti barri kan isaaniiti muti barri keenya ta'ee jira baga gammaddanii kana caala bara dhufutti hoggaa dhufutti immoo kana caala waan addaa goonee walitti dhufnee da'amnee sirritti kan isin simannuu fi an sirritti calalaqsiisannu taana achiin nu haa ga'u waaqni nagaa nu haa kennu nagaan achiin nu haa ga'u galatooma ulfaadhaa hoggaa hoggaan isin haa ga'u jiraadhaa.